Eessaran awaan taaribaan deemu jira tokko dhalli deemu jira. Eessa bakka kana beektaa? Bakka kana yaa bakka kana duuba haadhi waan namni haraan dha obboleetiin isin deemaa dhufe obboleessa fi tokko nama beekeetti isin. Eessa obboleessa keessi eenyuuni? Ibsaa ka taarib hojjaa hojjaa argama. Ibsaadha. Duuboo inni isaan jira siin jedhe. Bakkoodhaan kun deebiin. Isaan jira siin jedhe. Kaasa kanaanii miti meen andeen. Isaan jira siin jedhe. Inni ganaa dhufu jira harta dambinee abboleen kiyyaa. Akkasi. Dallaa irratti wal dhumma isaas. Isa inni lakko isan qabu abboleen kiyyaa waan barbaadan gartee miti. Mi'a anuma raayee kaaditi waan isin barbaadan guutuu gartee mi takka takka na gaafadhaati min deemee waa godoo kana keessa na baasaa bilaalee. Akkasi. Maaluma isaan godhe mee mucaan kun mee maaluma isaan godhe rabbii keessanii jedhaati mee namni karaa deemuu mirga hin qabu. Keef namni akkanumatti lafaa ka'eetu akkanuma nama qabee akkas nama cafaqa. Nagaan illee irraa fadhee dhiifama hordoftoota keenya akkam jirtan baga jiraattanii. Ani dhugaa rabbii teenyatan arabummaan haa dubbatu malee ilmi namaa takka nuu godhuu hin danda'u. Rakkoo taanii baanu kaanis seenne kaanii baanu kaanis seenna abaaramnee biyyaan baanee nuti jiruma teenya tana jijjiiramne jennee biyyaa baane malee dachaas mee maaluma tochiisu of rabbi jedhiiti yaa bakkuma ono bakkaatti location na argite sanu no amma farshaa sanin jira achin jira akkamitti achi maal tochiisu ofeetiin ono diinar kasi buuse rabbi jedhi yaa obboleessi wayyo anuno eega dhengadda jarattiin na qabda jarattii harkaa ba'ee booda immoo eegasii deebi'eemni na qabanii bakka biratti na qabanii mush inumaa bakka sanitti amaarran inumaa waan gaarii daladee'u viidiyoo waraabditu akka gadhiisu goote chaanala kiyya gadhiisanii ta'amma keessaa ba'e tan ammoo anaa fi rabbitu beeka viidiyoo waraabuu dhiisaati waa'ima viidiyoo tokko ban qabu jechuudha yeroo sanitti jechuudha waan hamtuu keessan dabre unoo eegan viidiyoo jaratti harkaa ba'eeti agarratti viidiyoo waraabee isin gad hin dhiifne kanaaf rakkoo irran ture karaa badeetiin karaa manni karaan taane nagarsiisan na fakkaatiin beekanii karaa badee bakka deemu wallaaleetiin deebi'ee ammallee diina hamaa harka bu'ee jechuudha garuu khayrii dalaguun immoo alhamdulillah rabbil alamin osoo khayrii san dalaguu baadhee har'a silaa waluun agarru Tigreetiin qabame sababa viidiyoo sanii sababa viidiyoo mucaa baadhee akka gaaratti hin deemu sanii fi carqii shaamizatti biintee miila isaa dhisaniin sababa sanii rabbiin na baase jechuudha. Kanin silaa maallaqaa miti wanni fedhellee na bituu hin dandeenye jechuudha bakka hamtuu seenee saniin sababa viidiyoo sanii rabbi na baase akkanaan hin turre jechuudha asirraa dachaas bakka ati naa keette sanii achi hunoo dhufee amma farshaa san jira jechuudha. Guyyaa lama eegan achi dhufee edaa ati qabamteetiin diina harka jirta yaaboo mee rabbii keessanii jedhaati mee kadiinni nu qabee akkana gannu dhiisu maaluma oromoo maaf akkana wal nyaanna rabbii keessanii jedhaati mee maal isin godhe mucaan kun mee ka akkasii azabdanii akkasii akka nama du'ee lafarra harkistanii mee maaluma isin godhe yaa rabbii kiyya maaluma bakka sana osoo beeka amma wallaahi dhaqeetiin si wajjin qabrii seena malee dachaas abadan kasi dhiisee deemuun taane har'allee baruullee yoo taane taate abadan eenyummaan duutuu addan hin baaftu ishee yoo duunellee qabrii takkatti duuna malee tamaam gadheedha ijoolleen nama gadheetu nama nyaata mee maal isin godhe mucaan kun maaluma balleessime
بالله عليكم يعني نمني كرادي مو يعني كيف نمني مالك أجس جو نمر طلبت مالك أنا ما بيتا مالك أمي تبرك أنا ما بيتو نمو ما نمني والكبجو كما نمني نمو ما والكبجو كما قلتني نما ركزت يا أبو ربي كيسن جدا أبو روما مجارة كانت والفتة والنياتة كان أرجو منا دواني دبروس هو ياشي أنا مبيكو يعني قرم أكاديم نبيكوان bakki jirullee unoora sagalee makiinaatu jira sagalee namaatu jira amma farshaa jedhan san jira jechuudha naannoo namaatiin jira nama jira edaa inni asitti ijoollee bira deemeetiin osoo bakka akkaataa inni itti deeme rabbii keessan gaafa dhanbeenan akkaataa inni itti deeme bakka lokeeshina naa ergisanii mungkin mootummaa ari'ee yookiin immoo waa dheef achi deeme hin beeynani unoo dhaqeetiin diina harka seenee akkana itti taphachuu jiran afaan oromoo haasaa ka diinni akkasitti diinni sila afaan keenyan haasu afaan keenyan beeyne maalummaa keenyan beeyne harka bu'eetun kunoo rabbiin harkaa na baasime nama keenya hoo yaaki bardu ani nama jesu sawwi yaaki nama je akasin nama azaburra akasin nama cinkurra nama azabu sanirra yaaki o ajefte ajesani nama matana facasani disu wa yaaki maarif akasin nama azabanam ilma namati miti ilma nama akkamit akkana godhanam wayyo ilmaa gosa gaafatan mee gosa tanaanu maalumatti isniingee gosuma kanaan maaltu isniingee namni taariba deemu namni karaa deemu namni musaafirri gosaarraa maal godha gosan qabu namni karaa deemu dhugaa eenyummaanu abbuma fedhe haa ta'u oromoo dhiisiiti sabni biraatu gosan qabu sabummaan qabu namummaadhaan namni wal bira dhaabata gaara kana keessatti maal isin mee maaliif gaafa maal isin godha ara fedhu argeeta fedhu arsiita fedhu jimmata fedhu wallaggata fedhu kutaa oromoo hunda keessaa yoo ta'e maaltu isin ga'e ati ka qabdee harkaa qabdu suni maali gostite maal sii godha nama kuchiisu sawwayya dhugaa rabbi akkasin nama azabur moo kutaan adda qooduu keessani moo maal jechuu keessani ayib yaa ayib namummaadhaan namni wal bira dhaabachuu qaba yaki maal godhaa nama akkasii nama cinqa namni maal godhaa nama maraacha yaa boona dhiisaa rabbi jedhaa osoo inni jedhu fuudhanii buulle maal fakka a'uuzu billaahi min shayxaani rajim leesh maal fakkana garaa walitti jabaanna jaran maaliif barbaachise haraam yaaki haraam بالله عليكم ما برباش زيك نما كان يا تنكون وما واتك أدتين دوتو تجاس والله أدتين دوتو أبشر أنا بلسك والله أبشر دوفين سوى جندو سباسو تدبي دوفين سوى جندو والله ولد سيد إيسي أقرأ تكديمون دندون سيد إيسي اللي نديمو تمام Nino mara akka garaa walii jabaatee akkasitti wal rakkisu wal nyaachuun maaliif akka barbaachisu rabbi keessan gaafadha. Gaara suudii kana tara meeqa deemnee suudii kama seenne achi dhiyoo kana eegan dachaas bira gaheetiin hin bakka inni lokeeshin na ergisan eega achi gaheetiin jedhe jarattiin na qabdee deemsa guyyaa lama moo sadii deemsa guyyaa lamaatti na deemsisu gaara walakkaatti jechuudha. Achirraa jarar biraa bahee jennaan ammallee rakkoo biraa seene.
sababa viidiyoo sanii rabbi na baase jechuudha. Sababa viidiyoo ani mucaa baadhee gaaratti hin deemu san telefoona irraa fuudhanii fattashanii yoo laalan akkasitti an Oromoo ta'uu kiyyaan kan hin gargaaree saba biraa gargaaruu kiyyaan akkasitti malkaam sa'uun jedhanii namni kun nama tuqamuu hin qabne jedhanii akkasi ganna dhiise jechuudha. Diin jechuudha diin. Kawaa sammuu manarraa fuudhuu danda'an akka fedhan yoo na godhan namni kaameeraa duubatti waan fedhan na godhuu danda'an ture. Waan akka namni isaan gaafatu hin jiru dhugaan isinitti himan. Fakkeessuuf illee miti bakka kanatti wanni isin dubbachaa jiran fakkeessuuf illee osoo dhugaa jirtuun isinitti himu jiran. Morma narraa fuudhuu hin danda'an. Namni isaan dhorgu hin jiru jechuudha. Garuu waanin an saba biraa ta'ee mucaa san gargaaree sababa isaa rabbiin lubbuuti yabaasee har'a deemu jira jechuudha. Kun hagammatti deemee dachaas bira osoo deemu jiru edaan bakka inni geessan yoo ga'u guyyaa lama eegachi dhaqe. Garuu kunoo edaa inni nama keenya harkatti azabamaa jira jechuudha. Nama keenya harkatti yaani nama keenya majanna gaa afaan Oromoo haasaa garuu afaan Oromoo haasaa namni afaan Oromoo haasaa akkanatti waan hin taane wal gochuun maaliif barbaachise yaaboo? Maali wanni feetan? Maal xalabuu barbaadan? Wanni barbaadda yoo jiraate khalas obboleessi kiyyaatu narraa fi isarra kokee jira jedhee isinitti himachuu jira. Maaliif akkana gootan? Dhaadachuuf bakka ittiin dhaadadhuu miti. Boru isin harka bu'uu danda'a. Garuu nasiyaa hangan jiru jechuudha. Kan inni isinitti himu nama keenya taatanii Oromoo taatanii afaan tokko dubbachaa waan waliin jennu walirraa hubachaa maaliif akkana wal nyaannaa? Wal nyaachuus hin barbaachisu. Yoo rabbi sodaatan ta'e mucaa san gadhiisa. Ree amma viidiyoo kana wanni isinii waraabuuf yaani inni argitan jedheetti yaada bilbila isaa isin torka qaba. Kan irratti dalagu kan irratti gadhiisu jirtan chaanaaluma isarra gadhiisaa jirtan waan ta'eef viidiyoo kana inni argitan jedhee yaada inshallah. Garuu maal akka dubbadhu beekoni jechuu bakka kana keessatti gara jabummaa nagana jaba barbaachise hin beekon. Biyya namaa keessatti biyya namaa jiraachaa ati borwaan atiin isa akkas gootu suni ati borwaan si mudatu hin beektu. Maybe atillee namni akkuma isaa nama karaa deemu yookaan immoo nama gaara san keessatti dalagatoo ta'e maybe namni akka keetti kasii olii si qabee akkasi gochuu danda'a jechuudha. An boru maaltu na mudataa? Ani yoo bakki isaa yoo bu'e akkamii jedhii mee bakka itti yaada bakka sammee? Ani hoo jechi amma isaa zabuu sana osoo hin taane ani hoo yoo akkana na godhan hoo kan jedhu ana yoo akkana godhan hoo maal ta'a? Yoo an bakki isaa kana kabuu ta'e hoo maalin ta'a kan jedhu mee sammuu tana keessatti seef godhadhaati nama kana akkanatti azabuun sirrii miti. Yoo rabbi sodaattan gadhiisa. Please. Keef namni akkamiin wal nyaata boo namni rabbi keessan sodaadhaati. Waan dubbadhuun qabu as keessatti dhugaa rabbi baay'ee garaa nama nyaata gochi namni keenya wal irra dalagu garaa nama nyaata dhugaa rabbi. Wanni isinii dhaamu keessa dhugaa rabbi tamaam duudu'eetiin dabra malee isan na dabaltan malee ka wal dhiisnu hin taane dhugaa rabbi taniimi eessa akka garuma takkaa geessuu hin dandeessanii haa ta'u garuu
namni nama harka jiru yeroodhaaf ni warwaata homaati miti dachee abshir waan birallee si godhu dhugaa rabbii lubbuuti yeesirraa kan hin deeffadhu hin taane morma narraa fuudhan malee kana sammutti ufima bye bye tamam